Amma badii tana. Boo badii waan Kunoo bakka si hin qabdu badii. Hin qabdi. Bakka. Halaal. Maal feetan duuba? Bakka hin qabdi. Bilisa. Bakka. Bilisa. Akkam. Paangaa ofirraa hin baafne. Akka teessanitti akka teessanitti teessanu kumaatamaanuu hin jirti. Ta paantaa birraa baaftee hin jirti teessan. Okay, amma waa heddulleen hin dubbisin. Bashaqi. Nyaf. Akkas. Nam meeqatti ergamaa jirta keessaan teessanuu. Nam meeqaa ollaan irraa gale. No, wanni kuni akka isin yaaddan hin ta'u. Isaan dhiifama godheefi isaan lamaan jidduun isin hin fuutu. Isin eegalteemi. Mee yoo rabbi jee ta fuula duraa dhiisaa ta walitti dhufanii wal dadhabuuf hojii jiraachuu dhabuu sanii sun nun ilaallattu. Ammoo namni adda fagoo jiru fi namni hojii jiru wal dhaba jechuudha. Yeroo hunda yaadni isaanii waladda. Akka itti namni ilaalullee waladda. Akka namni si bira jiru Amma ilaalu. feetan anaa fi sallee arrabsisanii sumaatii miti, okay? Duraanuu an bar namaarra nama isin bar online kanarra arrabsuun beekamtan anaa bar hin jiru bar. Anaarra namni isaan arrabsan ni jira. Ajaaja bara nama fixe si qoqoye. Rabbi fayin sodaadhee malee. Yoo nan jaarti tiyya mataa miti asirra kaayyadhee deemeen nama galchu ni Nama jira. galchu ni jira. Ni Mee jira. Isaan haa deebisanii haa. Mina deebisa. Ni Asirra jira. kaayyadhee deemanii waan isin galchee ni qabdani. Amma Yoo ati nama diini akka feete haa taatu ayi. Dhalummaan tunuu diinii bira adda hin baafanne isaan. Diini isaanummaanu diini. Biyyoo isaan hin jiraanne isaan dhuftan isin uummatuma dhiiroo comment waatti. Yaaboo waa namtu naaf ani baasu yaatan. Osoo dhalaan hin jiraanne isin isaa dhuftan uummata Mahammad. Ammoo san bira kutee beektaa barumsas irraa waan inni fudhatanii beekte namni keenya. Shamarran keenya kulliinuu nutti aarsin gaatis dhaabbi nurraa jedhu. Kanaaf bultii namaa bultii waa'ee bultii tana hadiisa hin taane qaqqabattanii hin deemina. Hadiisni nabiiti bakka itti himamu qaba. Akkam. Taata jedhi. Akkam. Quraanni rabbiiti bakka itti himamu qaba. Akkam. Waa'ee jaarsa fi jaartii anaa beekaa jedha Rabbiin. Ayyuwa duuba waan rabbiin ifirra kaa'e maaltu makhluuqa ga'e. Namni waa'ee jaarsa fi jaartii Rabbiin anaa beeka jedhe jecha Rabbii rabbirra anaa beeka jedhu gadi jaloo namaa akka ta'e hubadhu. Nama rabbirra kijiba kaa'eef isaan. Muftari alallah. Muftari alal rabbirra kijiba kaayuun laalama. Maali jennaan isin eenyu isin ma saboo namni waan. Amma fakkeenya Rabbiin jaartiin tan ta'e ollaa sanatti zinaa dalagde. Rabbiin ari hin jenne bara. Hin jenne. Ajjeesis hin jenne. Hin jenne. Ragaa mirkaneeffadhaatitti qixaaxa haddii shari'aadhaa takka irra kaadhaa jira. Haddii isaan hudharraa kutu beekarre akkamirraa laalu. Hudhaarraa zamana kana mootummaan hin jiru, mootummaan islaamaa haddii nama bulchiisu hin jiru. Tanama jira toobaa jira. Toobaa jira. Ni tawbata. Akkan. Hin gorsitu. Akkan. Uleedhaan yoo ayyee shafshaf gootetuma sirreessa qajeelchu. Qixaaxa jechuun kana jechuudha. Adabbii jechuun kana haddii jechuun. Malee birraa ari'aa hiikaa sana hin dhageenye. Ari'aa boolla keessa kaati dhagaantuma ajjeesaa wanni jaa eeksii ta'uu quraana keessa kan jirre kunu anaa isinii wallahi wabillaa hin jirtu quraana keessa. Nama boolla keessa kaa'u irraa kutan moo woo isa jirti moo. Bara sharumaas hin jirre bara. Waggaan akkana jiru mootummaa shari'aatti amma nama bulchisu hin jirre gaa. Eessa jirti? Fakkeenyaaf ammaa dubartiin ergee heerumte isa gaggaalummaa dalagdu hadiisni asii gad awwaalaa jaa. Awwaalaa dhagaantuma ajjeesa jira. Ajjeesa jaa. Eenyu itti himee? Dubari mootummaas hin jirre Mee gaa. dubamu mee? Kan Suudi Arabiyaa sun mootummaadhaan bulaami. Mee haa Maaliif hin godhu? godhin? Mee haa godhu? Maaliif hin godhin? Wallahi lazim. Wallahi sirraa kaase. Wallahi ati dhugumaan rijaala. Rijaala. Jechuun yaa bara amma mootummaan Suudi Arabiyaadhaa fakkeenyaaf mootummaa Itoophiyaadhaa. Kaafira akka waan kaafira lakkaa'e kaan. Amma kan Suudi Arabiyaadhaa Islaama jenna. Amma shamarran Islaamaadhaa Suudi Arabiyaa kana keessa Udduqulla yaa. mana nama ol naqan. Udduqulla yaa jenna. Udduqullaa dhiisate. Mana nama ol naqan jenna. Aya. Meeqaatam jetta qaama ofii gurguree achirraa waa fiddu. Waa fiddu hanga lakkoofsan qabu. Ta ijoolleen hoggaa waa ijoolleen qaama kana bakka ishiin fiddu hin beektu. Feetu qaama ishii gurgurtee warraa hin beektu. Namni argu hin jiru. Akkan. Kanaafuu namni haddii irra kaa'u hin jiru. Hin jiru. Takkaa mootummaan sunuu irratti hojjeteetu hin beeku. Dhuga. Barkasi. Akkas. Kanaaf jecha maal jennaan dogongora nama tokkootiif jecha Jiruu akkas namaa godhaa balleessuun jiruu namaa balleessuun maaltu walii jaaseedha ammaan. Maaltu walitti fide? Aslan gisuma duraatu nama badii dalage jeesaan hin jirtu adeero qabadhaa sammuu teessanitti namni tooba isaa fi rabbi gidduu nu lambana yoomiyyuu taanaan isinii galteemi. Kanaafuu amma wayii si hima waan takkaan sin jaa asirratti fuudhiiti inshaallah fiizaa paaspoortii ni qabdaati. Paaspoortii ni qabdaa. Hin baadha. Paaspoortii Maal godhu? umraa afaan godhan san ni qabdaati. Maal gosaati? Yaadni tokko naa dhufe. Fuudhiiti Umraa geesse. Umraa ni geessita inshaallah. Yes. Amma paaspoortii ni qabdaati karaa duruu naa deebisne. Hin baafadha. Ni baafattaami? Eh. Waraqaa ragaa dhaloota mataa qabaafadhu. Naa si baasa paaspoortii dhageeffadhu. Ayyee. Waraqaa ragaa dhaloota mataa qaami baafatte. Ayyee. Footoo natti ergite. Ustaazanas naa baasee argite. Ayyee, argite. Ustaazanas maamma. Hin beeku. Natti ergitee baallama ni qabaami. Ni dhuftaa shaaraa ni goota. Ana bira teessan gas. Ayyee. Fuul baakee ana bira teessee guyyaa shanan sanii guyyaa lamaan sanii yoo feete fudhattee achi booda umraa fiizaa abba fedhee si erge. Ayyee. Tikeeta kee ni muratte. Ayyee. Yaati gaafa amma dubbiin tun eegaboonii jennuuti beek. Ati amma akkuma waan isin jirtu qabadhu. Gizeen sitti himu jiru sana. Ni dhayxaa umraa wajjin dhayxan umraa ni gootan gizee umraa teessan fixattan ra'aa teessan hoteela gurguddaan fi hiraami ra'aa ni gootan sana booda viidiyoo waraaba fuudhiiti waan namni jaarsa jaartiin nama silaa bara achi geessee jaartii sarpiraas godha. Si qofa miti meeqa nama meeqa nama meeqa garree bara. Matarra haadhu jeega. Nama meeqa gara jaartii sarpiraas godhu achi geessee. Faranjoota kana laaluu dandeessa. Ija qabanii fidanii hunoo makka bira dhaaban. Atiis istaayiluma sanitti istaayila sitti toletti kan namarraan adda. Feetu ofirra kaayii fiigiin xawaafiin. Xawaafi beeku. Feetu diidarra haadhu xawaafiin. Feetu matarra haadhu xawaafiin. Laala amma si galte. Inshaallah hunoo qabadha. Qabadhaa hunoo dubbii tana isin agarsiisu ta'a ammaas. Maali jennaan isin waa barsiisuu deema malee ifi wallaalaa ta'eeti miti. Bara amma sanumaa'u hundamaa dayyuu isaa siin jedhanii bara qabara waan beeknee fakkeessanii. Bara akkas naan jedhan amma yeroo. Namni akka kiyyatti aaqilaati isin dayyuusni kitaaba ni karaa isaa. Gowwaan kitaaba ni karaa isaa. Gowwaan qaraasisuun si barachuu hin beeku. Hin beeku. Eessaa si barsiisa? Kan amma kaa sheekan majlisaatii fi akka dhimmoota tanaatitti ani wal qixa. Akkasuma ufa. Dirqama Matnoota usularraa kaasee waan matnoota kullii jaamaa hundan karaa achirratti. Ani jechuun. Gadhee nama nan geenye jecha akkasa naan jaabeeta. Akka waan ani bakka hin jiraa miti gaa. Nama aqlee guutus qaba alhamdulillah. Alhamdulillah. Baranis akkas naan jedhani bara aya. Alhamdulillah. Ilaala amma dubbiin wanni inni hojjetu sun laala amma nama kumta kaa jiraa mi na dhageeffadha. Wanni laal amalaa fi beekumsa dubbadha. Amma fakkeenyaaf amalli ustaazaatii fi beekumsi isaa wal dhaba. Wanni ati irraa barattu beekumsa malee amala isaatii miti. Laal adda baafadhaa dura. Beekumsi sammuu isaa keessa jira beekumsa san kitaaba irraa si barsiiseeti beekumsa irraa dhaaltaa jechuudha. Malee amala isaa hajimaa qamoo. Sheekiin jimma qamaa ajaan amma yoo fedhan tokko tokko. Jaan amma Hin beekaa baran. Laal amma ellaa sheekiin jimma qama. Maal yoo qabe maal fidde? Amala isaatii kun. Salaamu alaikum. Irra deebi'ee salaamtaa.